فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب العزيز الجبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Duraan dursee faaruun guddoon Rabbiiti. Rabbii guddaa subhaanahu wa ta'aalaa islaamummaa nuu kennee guyyaa har'a kanaa kan nu nagaa fayyaa qabnu nuun gahee, faaruun guddoon Rabbiiti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Har'a wanni nurraa wal qaabsifnu waan ji'a kabaj qabu, ji Muharram, akkasuma ji kan keessa guyyaan tokko Ashuuraa ha jedhamu, soomi sun akkaataa ittiin soomamu, waan kan irraa wal qaabsifnu. Ji'i kunini qaam nu kee jiru kun Muharram jedhanii, ji jalqabaa ka Islaamaa, ka hijiraa ka jalqabaati. Bara 1448 hijiraa irraa Muharram kee jira jechuudha. Ji'i kun shahrullaahi al-Muharram. Inni ji jalqabaa ka ganna ka jalqabaati. Aakhir ammoo ji'oottan kabaja Rabbi itti kenne keessa ka al-hurum al-thalaatha al-mutataabi'a, ji'a gartee waltaan sadi, ji kabajaa qabaa, kitaabii kabaji qabedheen sadi ka waltaanu dhumisaa jedha jechuun. Dhil-Qaada wa Dhil-Hijja wa Muharram. Amma kun Muharram jecha. Thumma Rajabi, afreessoon Rajabi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhe: inna ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. 12 shahran fi kitaabillaahi yawma khalaqa as-samaawaati wal ard, minhaa arba'atun hurum. Lakkoofsi ji'oottanii Rabbi biratti 12. Fi kitaabillaahi yawma khalaqa as-samaawaati wal ard, minhaa arba'atun hurum. Ji 12 sun keessaa afurii ji'uu kabaj qaba. Akka hadiis keessa gad dhufetti, hadiis Bukaari Muslim odeessite: minhaa arba'atun hurum, thalathatun mutawaaliyaatun, sadi walitti ta'an, Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram, kun sadee walitti ta'an. Wa Rajabun shahru Mudara alladhii bayna Jumaadaa wa Sha'baan, hajji Sha'baaniif jihan lamaan gidduu jirutti Rajabi. Rajabiin kunini Mudara, wanni gara qabiila Mudarii tanatti hirkifameef isiitti akka malee qabiila taallee Araba taan caala akka malee kabajitti kenna jecha. Kanaaf sadi walitti taana, tokko kopha jira. Sadee walitti taanu Zulqaadaaf, Zulhijjaaf, Muharramam kee jira kan jechuudha. Sadee walitti taanu. Ka kopha jirullee Rajab akkas. Daraja jii kun qabu keessaa أن النبي صلى الله عليه وسلم سماه شهر الله. درجة نقب كيسا إرقما ربي نغايا الرحمن ربي شان تجراتتي جي ربيتي، جي ربيتي جرين، جي ربيتي جرين. بس بس. Ji Rabbiitii jedheen. Wa idaafatuhu ila Allaahi, gar Rabbiitti hirkisuun, gar Rabbiitti hirkifamuun sun idaafatu ta'ziimin, ka ta'ziima jecha. Maaliif jennaan guddisu jechu. Ji Rabbi jechuun kun tadullu alaa sharafihi wa fadlihi, kunam daraja isaatii fi fadli isaa qajeelchiti. Fa inna Allaha, gar Rabbi hirkifamuun kun. Jii kun ji Rabbiiti jechuun idaafatu ta'ziimin tadullu alaa sharafihi wa fadlihi. فإن الله تعالى ربين كن كولانه لا يضيف إليه إلا خواص مخلوقاته، مخلوقات سخيسا ور أكسي سنو في التركسا ور غرتي خاصي أدباس، كما نسب محمد وإبراهيم وإسحاق ويعقوب وغيرهم من الأنبياء إلى عبوديته، غربما تركس غربوت ربيت، ونسب إليه بيته وناقته. ربنا بيتي سال وفي تركسه، ناقة الله اللي قال اللي في تركسه بيت الله أم بيت تأينه ربيت. أكاسة كنا قربيت الكفامون كنني هذه ناقة الله قال خان نبي صالح قال لكم كربي جتشون سن كباج ulfin jechuudha. Jii kulleen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam ji Rabbiitii jedheen. Ji'am dhufee jirkan jechuudha. Kanaaf akkasitti gartee ji'i kun ji'a darajaa guddaa qabu. Istihbaabu siyaami fil muharram, ji muharram kan keessatti soom guddifachuu. Cuf sooman jechuu otoo hin taa'inu guddifacha jecha. Akkasitti gartee ji akkasi kee jirra, ji kabaji qabu. Ka duuba akkasi kee jirra nulleeni wareega godhannuuti. Watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwaa, wareegii soda Rabbii ka caal hin jiru, kayri dassaa soda Rabbiiti. Min rahmatillaahi bi'ibaadihi, rahmata Rabbiin garboota isa tana tochi irraa, an shara'a lahum, isaaniif kara taasisu, mawaasima yastakthiruuna fiihaa min as-saalihaat. Kana garte moosim wayii godheef ka keessatti namii guddifatu, waan dadassa khayri ibaada dadassa keessa guddifatu Rabbi nuu godhe. Wayatazawwaduuna min alqurubaat, gar Rabbi ittiin dhiyaachuu waree gudda godhatan waan akkana kan nuu godhe. An fakkeenyaa yoo wanni akkana kun jiraattu, wa min almawaasim alfaadila, mawsim gartee daraja qabsun irra, wal a'maal almudaacafa, dalagoowwan gartee dacha dacha taatirra, siyaamu shahri muharram, ji kana soomu. An fakkeenyaaf akkam dhiyootan dabre Arafa kanaami, Arafaan sun nami soommaan argata cubbuu ganna gami ganna lama Rabbiin bira dhiifama nama godhe nama deema. Laylatul Qadrii jira, Ramadaan keessa maali keessa soomte waan kan cufanni wanni kun cufnu godhamtuuf rahmata Rabbiiti. Aknu keessattoo guddifannee achi keessattoo wanuu dabalamaniif. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiis Muslim odeesse keessa waan jedhe: afdalu siyaami ba'da Ramadaan, eegi Ramadaana soomii akka malee dassaa shahrullaahi al-muharram. Wasiyaamu, soomu, al-yawmi al-aashiri, guyya kurneessoo, min shahri Muharram, ji Muharram kanirra soomuni, yukaffiru dhunuuba sanatin kaamila, cubbuu ganna tokko guutuu Rabbiin sii dhiisa jechuudha, sii araarama. Cubbuu ganna gami tokko. Arafaa nami soom ganna gami dabre kan lama. Waan akkana kan nuu kennuun waqti akkana tana nuu kennanii waqti akkana kan kennu dabarsanii waan akkanaa jira jechuun tun rahmat Rabbiiti, akka nu keessa wa dabalannuufi. Am ka onana kaan dimbigan lama, kun am dimbigan tokko Rabbi sii dhiisa yoo as soomte. Tartiibi isaa akkaataa ittiin soomaniin itti gadhumne insha Allah waltimma. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallama maan jedhee hadiisi Muslim odees keessatti jenne: siyaamu yoomi Aashuuraa, guyyaa Aashuuraa soomun, ahtasibu ala Allah, Rabbi irratti hisaaba, an yukaffira as-sanata allatii qabla, gan tokko asiin dur dabrsun gan tokko akka Rabbiin nama araaramu. Kun maan garsiifti? Wahaadhaa fadlun caziimun, kun fadli gugurda, laa yanbagii attafriixu fiihi, keessa gabaabachuun hin malu, keessatti hin gabaabatin jechuudha. Kun daraja guddaa waan ta'eef akka si jalaan dabarre jechuudha maanan isii. وكان صيام عاشوراء معروفا في الجاهلية، جاهلية keessallee beekamaadha. عائشة irraa odeeffam رضي الله عنها قالت كان ta'ee jira يوم عاشوراء، guyyaan Ashuuraa kun. Guyyaa Ashuuraa jechuun maali? Guyya kurneessoo, lugaa arabaalleen 10 jechuun guyya kurneessoo kami? Muharramirra. Amnu Muharram kee jira raga har Muharrama kam har'a kam ejjin nami sunna akkana kan dagatee jira jecha. Har'a afreessoo akkas jirra. Inni yoo Rabbi fedhee yoomul Khamiisa mara, guyyaan sagaleessoo akkas jechuudha. Yoo har'a afur ta'e akkam? Har'a afur ta'e akkam ta'a? Guyyaa Sabtii 5, guyyaa Ahada 6, yoomul Isneen 7, quxuriillee sirraan badin, yooma Sulasaa 8, yoomul Arbiyaa 9, yoomul Khamiisoo 10. Khamiisirra mara kudhanneessoon. Ammoo akkaataan sooman is calla kophan soomanii akkaataa qaba, itti gadhumne walti inshaallah. Maan jeddu Aishaan Rabbi irra jaalatinna: تصومه قريش، Qureeshiin soomti في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، in sooma Ashuuraa kan. فلما قدم المدينة، مدينة gad dhufe jennaan، صامه، in soome، وأمر بصيامه، akka soomanillee ajaje. فلما فرض رمضان، Ramadaanii dirqam ta'ee jennaan، ترك، in lakkise يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. Abbaan fedhin sooma, abbaan fedhoo in lakkisa. Akkas jechuun jalqaba mriitti dirqama jechuudha. Durii jalqab dirqam ture. وصيام عاشوراء كان فرضا في أول الهجرة. أول هجرة رسولت maani dirqam. Eega namaan ta'e dirqami sun. ثم زالت، in deemte، فرضية صوم عاشوراء، dirqamummaan isaa، بفرض رمضان. Jii Ramadaana dirqamsiifa dirqam ta'e jennaan kasamaan ta'e sun lakkifamee jecha. Sunin lakkifamee kanaafi akkas. ويوم عاشوراء، guyyaan Ashuuraa kun kaam nu warri irra dubbachuu jiru kun, jii kulleen ji kabaj qabu. Ji kabaj kan keessatti nami lubbuu fi miidhuu hin qabu. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. As keessatti uf hin dabsina, uf hin miidhina cubbuu hojjettanii Rabba akkase. Jiin ukee jiru kun adoo daraja kallee qabu akka Dhulqaadaa, Dhulhijjaa, Muharram, Rajab. Ji Rabbiin kabaj qabe, diina Islaamaa isa kabajaan himan. Ji kan keessa maan jira Rabbiin? Keessatti uf hin miidhina cubbuu hojjettanii. Maaliif? Cubbuunis keessa hojjetan cubbuu dhibi keessa hojjetaniin garaagarummaa guddaa qabdi. Sirra dacha dacha taati. Ka akka Dhulqaadaa, Dhulhijjaa, Muharram, Rajab. Ji dhibiillee cubbuun hojjetan. Ji dhibiillee. Fakkeenya ji'a afurii kabaj qabe, ji gadaf kaallee akkanuma cubbuun hin taatu. Ka akka Ramadaana fa'a cubbuu keessatti hin hojjetin, dacha dacha si taatii jecha ture. Wanni kun cuf kabaja qaba. Bakki kabaja kun fulaanuu gargar gorsiti. Bakkinuu gargar gorsa. Amma namni masjid keessatti waan hamtu hojjetuuf kaalatti hojjetu garaagarummaa guddaa qaba. Fulaan tun Rabbiiti. As keessa namni waan hin taane oofuuf kaalatti oofuyyoo garaagarummaa qabdi jechuudha malee cubbuun cubbuun. Cubbuun cubbuun. Uf hin dabsan, waan hamtuun hojjetan akkas. Guyyaan Ashuuraa kaaskee jirka kurneessoo kunini من أيام الله، ayyaama Rabbiiti. وذكرهم بأيام الله. أيام Rabbi، أيام الله jechuun sun nasri Rabbi, ni'ma Rabbi tan cufatti hin fassarti ulamaan. وذكرهم بأيام الله. Intisaaraat kalchaalee adda addaa ka Rabbiin gartee zaalim cabse. Kana. التي ينبغي أن يتذكرها أهل الإيمان. Warri Rabbitti amanee waan kan inni qaabachuu qabu. لأنه اليوم الذي، inni guyya gartee، الذي، guyyaan sunleen، أنجى الله فيه موسى عليه السلام، كربي نبي موسى نكباس، ومن معه من المؤمنين، ور مؤمن توتا كس ولين jiru، وأغرق، رب بشان إن بليس، فرعون، نام فرعون jedhan kaan Rabbi keessan ka olaan jedhu guyyanni caba. Guyya guddaa mujrima caba guyyaan Ashuuraa sun. Fahashara fanaada faqaala ana rabbukumul a'laa jedhe. Eenyu jedhe? Firaa'oon akkas jedhe. An rabbi keessan ka gabbaram ka olaanee jedhe. Guyyaan sun guyyaa rabbi si balleesse. Waman ma'ahu min alkaafiriina war kaafira kas waliin jirullee. Ibnu Abbaas waan jedhe radiyallahu anhu waan jedhe qadima annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama almadiina. Ergamaan rabbi madiina dhufe fara'aa in arge alyahuuda yahuuda arge tasuumu yooma ashuuraa. Gize inni madiinaa jedhe yahuudan ashuura kan soomte yahuudan. Ashuuraan nu dubban kan yahuudanumaa in kabajiti soomuu jirti. Sunna tan barachuu mala. Ashuura yoo dur hin been baradha. Jihan keessa bulti kurneessoo ji'am nu jirri ka hijiraa ka jalqaba kan Muharram ji kabaji guddaallee qabu. Yahudan soomu jirti faqaalan jedheen maa haadhaa maan kun jedhee gaafate. Qaaluu hin jedhan haadhaa yoomun saalihun kun guyya dassa ka wanni dadassaan adda adda keessa argamti. Haadhaa kun yoomun guyya najja Allahu banii Israa'iila ka Rabbiin maan bani Israa'iilii tana Rabba naga baase min aduwwihim aduwwi isaanii jala naga baase Rabbiin. Fasaamahu Muusaa Nabi Muusaa maan tatu in sooma sabab sun sooma Nabi Muusaa akkanaaf soomnaa jechuu sii faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbi waan jedhe ana anin jedhe ahaqqu natti irra taasifataa jedhe bi Muusaa minkum Nabi Muusaa natti san jaala taasifataa jedhe warri ambiyoota waliin ergame akkuma Nabi Muusaan ergame Muhammadin ergame warri ambiyoota Rabbii fi natti takka taasifataa jedhe fasaamahu hin soome wa amara bisiyaami in ajaje akka guyyaa kan sooman Bukhari Muslimitti odeesse. Ergamaan Rabbi akka malee sooma Ashuuraa kana tiffata aksara min hirsihi ala siyaami ghayri soom dhibii caala akka malee soomaa jedha waan kana. Kanaaf jecha Yahudan wal Yahudu Yahudan qad ittakhadhuu Ashuuraa yawma ciidin guyyaan war biratti guyya ciidati. Guyyaan sun yahuuda biratti. Wasaamuu aydan in sooman fa'amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bimukhaalafatihim. Ergamaan Rabbii isaallee akka khilaafanii in ajaje. Maan in ajaje? Bisiyaami soomuu al-yawmi taasi'i ma'ahu. Guyya sagleessoo akka waliin sooman. Guyyaa maali? Isiin guyya kudhannan sun cala soomte. Ergamaan Rabbi akka isaan khilaafan fedhe maan jedhe guyya sagleessoo bira dara jedhe. Guyya sagleessoo yoo akkana guyyaan kudhaneessoo bor yoo ta'e har sagaliimi har'allee soomne borillee hoo soom. Yahudan ammoo maan guyya tokko sun soomte. Nu ajajak nu khilaafa. Maaniin khilaafan? Guyya tokko qof hin soomnu sagal dura soomne kurneessollee dabalannaa jechuudha. Litatammayyaza haadhihi al-umma akka ummati keenya kun adda taatu an mushaabahatihim isaan fakkaachuu irraa. Maal jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam la'in baqiitu jedheen ilaa qaabilin la asuumanna taasi'a yoo garte jiraadhe aga fuuldura achiin achi dhaqqabe ganni sun amma kan fuuldura kan yoo dhaqqabe akkasitti yoo jiraadhe la asuumanna taasi'a jedhe murteesse sagalin sooma jedhe. Sagaleessoo soome 10 daraa jedhe. Malee jiruu isa keessatti ergamaan Rabbi kudhanum sooma. Guyyaa suniin ammoo inni nun baane addunyaarra deeme jecha. Akkas jechuun armi irraa wanni nu argannu akka sagal bira daran jechuudha. Maaliif akka bira daran jechuun eenyu Yahuda khilaafuuf jechuudha. Maraatib isii dhumirratti sanitti insha Allah yoo namillee wal goloonni jedhe akkaataa tartiibitti soomanii 9 fi 10 fi 11 yookaan 9 fi 10 10 kamitti irdassa waan ta'e dhumirratti yoo namillee wal ga'e macarrasha irratti sanitti maa nama walitti nu dhufutti akkasitti amma irruum dabarree xumurirra maraatib tartiib isii sanitti insha Allah. Akkas. Kanaaf guyyaan kunini وليس من السنة في عاشوراء عاشوراء كيس السنة الرايمت إقامة شعائر الحزن والترح waan gammachuu dhibi as keessa adda kan midhaasanillee hin jiru. Yookaan ammoo gammachuun adda dhibiilleen kaas keessa namni godhatu hin jiru. Asliin nam muslima biratti ittibaa walaysa ibtidaa. Yaani nu wanni nur jiru itti guldeemu, hordofu ergama Rabbiitiif, Rabbiif Rasuul hordofu wanni nu gubbaa jiru. Akkas wanni nam Rabbi tamanirra eegamu hordofuu qofa. Wanni nur jiru diina Islaama keessatti ergama Rabbiitiif Rabbii hordofnee itti ilaallannee waan warri nuun jedhu gulyaa'u malee, bid'aa waan hin kitaabiin fidin as kee galfachuu tokkollee hin dandeenyu. Isinii galtii mi dubbiin? As keessatti wam shariyaan jetteen gabaabanna. As keessatti gammachuun addaa kan warm keessatti ol keewwan hin jiru. Naasun dhibiin as kee keewwannullee hin jiru. Xumurirra sanitti ma warra dhibii waan dhiba hojjetu as kee jira. Akkas. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Qul in kuntum tuhibbuuna Allah, yoo Rabbi jaalattan taate, fattabi'uunii, na guldeema jedha. Kama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Rabbi illeen gaafa isin jaalata. Arm fulaan namitti jigu. Arma kufta. Namni nami jaalatu tokko maan ta'a? Waan isa guldeemu dubbisa fudhata. Namni nam jaalatu tokko jaalala mataa duwwaati miti. Eegi nam tokko jaalatu nam hin gartan, yoo inni nam jaalatu waan nam suni akka nam suni ta'a. Warrumam wa taphat kan namni akkuma isa mataa cirata, akka isa waya naqata. Kowaasii wayii akkanum lalaalee quxurii nam suni keewwata. Jaalalatti hirtama. Lubbuu keessa ba'a. Akkuma nona kana namni humna wal'aan sun cufti shari'aan hin dhowwite. Ammoo warri nu hojja jaalanne gulyaan Rabbiin itti ajiri nu kenneen ergama Rabbi karaa isaanii laallachuu. Amtanaafi nu dhugumaan eegi jaalala Rasuula qabaanneyyuu waan hin jirre gagguuruu adoo hin taane karum isa gulyaa'u. Ergama Rabbi jaalatta? Ee, waan inni jedhe ta'i. Waan inni hojjetu hojjedhu. Waan inni si dhowwira dhowwam. Dubbi gabaabdu. In jaaladhette waan addunyaa gubbaan jiru afa iraqiin boolti hin guurin. Tun hin taatu. Atuu jaalachuutu hin jirtu, nam sunuyyuu waan dhibii miidhuu jirtayyuu. Waan inni keessa hin jirre kaa'uu jirtayyuu. Akkas jechuudha. Kanaaf akkasitti gartee laallachuu qabna. Ayyuha alahibba, wanni jiru jaa'a gad dhufe yoomu Aashuuraa, guyyaan kun liyaqxa'a alya'sa min quluubinaa, akka qalbii teentan keessa waan ijibbaata jedhan kun wan jibbaatin, wayab'atha al-amala fi nufuusinaa, yaada dassaa qalbii teen keessatti abuuruu gad dhufe. Faqad jaa gad dhufe liyudhakkiranaa, nu qaabsisuu. Nami yoo irraanfatu wa qaabata. Waqtiin kun amma yoo waan Ashuuraa dubbannu waan inni nu qaabsisu binasrillaahi, akka Rabbi kalche, li'oowliyaa'ihi, oowliyoota isaati akka Rabbi kalche waan kana irratti nu qaabsisa. Oowliyooti isaa, oowliyooti Rabbi durii qabdee hagamman jirti. Achi irra qabdee, durii irra qabdee hagamman jirti. Zaman durii irra qabdee hagamma jirti. Waan Rabbiin oowliyooti isa tana ta'e kalcha inni kalcheef nu qaabsifti. Alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Warri warra Rabbitti amanee Rabbi sodaate. Oowliyaan haganu alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Oowliyaa ta'uu eegee barbaade. Oowliyaa gara dhibii barbaade hin deemin, baatiriin dukkan keessa axirii jala deemtee hin barbaadin. Oowliyaan gara dhibii hin jirtu. Akka addaatti namni wayii faani ittiin kophaa ba'ee faa atomaayyuu harka hin qabdu, nam wayii jira ka oowliyaa itti barbaade hin dhaqin. Wanni akkasii hin jirtu kitaaba keessa ka anas sii beekaa wanni jedhan tokko hin jirtu. Fakkeenya nama wayii goda wayii keessa taa'ee achum taa'ee sii beekaa jedhan tokko hin jirtu. Kootna sii beekaa, an obliyaa waan akkana laala, an obliyaa waan ilmi tatte taati niitii tatte tan dhalle sii laala wanni jedhan hin jirtu. Ilmeen haadhumaaf abbaa walitti daramee ilmee Rabbi nama kenna. Kanaami malee lafuma akkanum ta'anii obliyaan ilme sii kenni tarmi hin jirtu. Asbaab kanaami, asbaab keessaa ilmee barbaadachuu keessa maali? Jaarti fuuta. Walit daraman rizqi Rabbiin nama kenna. Akkas malee akkanum lafum duwwaa hin jirtu wanni akkasii. Kalcha Rabbiin obliyoota isaatii kenna qaaban. Wantisaarihim alaa a'daa'ihi. Nyaapa Rabbi irratti kan Rabbiin kalcha isaanii godhe. Hiina anja Allahu fiihi Muusaa wa qawma. Rabbiin Nabi Muusaaf gosisa kais waliin jirtu kan Rabbitti amantu sun naga baase. Warri oblee Rabbiiti. Nabi Muusaa waliin jiran. Alaa a'zami xaagiyatin fi taariikh. Nam jallata seena keessatti galmaa'e. Fir'aun gudda xaagiyaa jallataa ka gartee taariikh keessatti beekamu. Sun eenyu? Fir'aun. Fir'aun akkuma reefu jenne "Ana rabbukumul a'laa" ka jedhe beek. Rabbi keessan ka olaanee ka jedhe nam keessa je. Kun ammaan garsiiftennaan nami kun daangaa akka malee tare. Akka malee daangaa taree nam dhiisi rabbittu dabre. Nama lakkisi waan nama kan. Aggarte naa midhaasaa haga kuunnoo xaliya ilaa ilaahi Muusaa. Ka Muusan lallaba ilaahi gabbaramaa Muusan baankanayyuu dhaqee ilaalaa jedha, waan cuf naa midhaasa, asbaaba adda adda naa godha cuf jedhe, daanga tare nama agan tarkaanfate jechuudha. وجعل كلمة الله كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. كلمة قرتي كفري قد بوس ربين تا إسا أولان سيجتا. وعندما استكبر فرعون، فرعون جزء إنه في قدس في أرض الله، لا لف ربي تنكيتا في قدس، وأهان عباد الله، قربوت ربي تنين دكيس، inni aangoon qabe ija sunti namni na caale hin jiru jedhee garboota rabbi tan diqqeesse. Rabbiin maan godhe? Akhadhahu Allahu bi'aysari al-asbaab. Wama sababum diqqa tokkoon rabbiin isa qabe. Wa alxafi al-makhluuqaati. Makhluuqaat isa keessallee wama laaftu tokko itti erge. Qaala ta'aala, rabbiin waan jedhe. Wanaadaa Fir'aawnu fi qawmi, gosi isa keessa jala lafe Fir'aawni kun. Yaa qaala yaa qawmi, yaa gosti, alaysa lii mulku Misra, mootiin tun naan taane, wa haadhihi al-anhaaru tajrii min tahtii afalaa tubsiruun, hin gartani laggeen kunini agarta na jaliyaati, fooqi teentan cuf jaliyaati, waan kan cuf natti harka qabechuu isaa, wani tokko na malee nami tokko oma harkan qab jedhe, na malee aangoon tiyya, lagi kun cuf kiyya, wanni kun cuf tiyya, hin gartanii nam keessa jala lafa. Am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin, lallaafa kan Nabi Musa baan natti khayri qaba jedhe, bal ana khayrun jechuudha, natti khayri qaba. Eenyu kuno laafa kan haqiir diqqaata kan Nabi Musa baan natti wanni godhaa jedhe, natti caalaa jedhe, isa naaf isa qar tokko jedhe, natti caalaa isa. Duuba nama akkanaa ta'e, an nama akkam, an nama ganaan guddaa qaba kanaa jedhe dhaadate jechuudha. Jedhee lafum rabbi tan gubbaa jee aangoo isaatiif humni isaatiif namni tokko nan danda'a jedhee Nabi Muusaa rabbi gadi kaan diqqeennan laalee nam tuffataa maa tokkochee nama doo dubbatee yoo dubbisa namni hin fahamne taa'een fuula dhibiit akkan godhee dubbate. Qaala Ibn Uthaymiin rahimahullah, waan jedhe aalim guddaa, waan inni jedhe fuula tanatti: fa'aghraqahu Allahu ta'ala, rabbiin nam kan hin bishaanin balleesse jedhe, bilmaa'i, bishaanin, alladhii kaana yaftakhiru bihi, bishaanum inni ittiin dhaadachuu jiru, kiyya laala bishaan kulleen kiyya jedhe kaan rabbi bishaanum kanaan isa laakee jedhe, bishaanum inni kiyya hin gartanii jedhe kaan rabbi bishaanum kan itti gadhiise, bishaanum baariitiin du'eemi kan jechuu. Wa awrasa Muusaa arda, in dhaalchise lafisaa jechuu, Nabi Muusaa dhaalchise. Alladhii wasafahu bi'annahu mahiinu, Nabi Muusaa kan inni lallaafinnaa wasafi. Yaa hubattaniimi, waan armirra nu faayideeffannu, armirra wanni nu bu'aa buufannu, nami kamuu ka of guddisu, ka sadarka guddaatti uf laalu, ka garboota rabbi tana tuffatu, kana caal jedhu, ka hidhamii ka dabsu, waan armirra barannu beeku. Waan tokko waa irra baratan, wanni nu qissatan irra barannu, nama gana uf dhaadee aangoon cufa harki jirti jedhee waan hagan ga'u, abbaan fedhelleen, abbaan fedhe ka uf guddis, ka sadarka fedheen garboota rabbi tana irratti uf guddisee ana aangoo qab jedhee miidhuuf ka deemu yooyyuu taate, masiiri nam suni. Ila zawaali waddamaari. Inum dhufa, inum bada. Inum lafirra bada. Ka ir caalu Rabbiin guddaa waan jiruufi garbooti tan hojjenne kamii dhufa aangoo isaa tan fayyadamee waan fedhe ka deemu taate masiirii isaa ka dhumaa badi. Kan irratti qabsiifannaa jechuudha. Kanaaf duuba obboleeyyan teenna akkasitti laallachuu qabna. Akkasitti maan laallachuu qabna. Fir'aawun kana namni hedduun yaayyuu in jiraafaa ka jedhulleen in jijjira. Waan akkasii jiram nam Fir'aawun nam tokko beektaa liman khalfaka aaya Rabbiin jedhe agartee agamma Masri keessa fula akkana jedhan kijiba asli hin qabne wanni sun dubbi dharaa. Yaa hubattan amma dubbi tan waan akkasii dhaga'uun dhabdan see. Fir'aawun beektaa gamman jira dhaqanii yoo laalanii achi jira aayaan akkas hin kennitu. Liman khalfaka aaya gize rabbi jedhu gize sun takka gartee Ibn Abbaas faan jettu ulamaan armaan dur dabaratan mufassiriin illeen itti wali galte. Is bishaan liqimsanii jennaan Rabbiin bishaan hin balleesse akkuma reefu jan sun. Du'isaatu namni irra mame in shakkee jechuun warri eegana dudduuba jirulleen ka gize sun namni hin argini jira. Jechuun naminuu waan du'isa tanayyuu dhugan se'u. Rabbiin akka nami biraallee fi kamachi kee jiru bani Israa'eliif jechuudha. Liman khalfaka aya bani Israa'el. Akki isaanii mallattoo ta'uuf Rabbi maan godhu. Gad baasee waan kaan arganii akka inni haqiir ta'e, akka inni diqqaata ta'e, akka inni aangoo tokko harka hin qabne. Akka Rabbiin aangoo qabuyyuu isaa addunyaa gubbaa kaase haguma nama hubatuuf. Achi achi oowwis kee dabranii amma hunnoo dhaqaa laalaa maani beekta wanni isaatu hin jirtedha naayaan waan sun hin kennitu. Tafsiir deebii halaalaa jechuu barbaade. Kaanini soomii Ashuuraa kunini inda ba'dil ulamaa maraatib qaba. Guyyaan Ashuuraa kun Ashuuraa yoo jennu guyya kudhaneessoo akkanaami. Awwaluhaa ka jalqabaa guyyaa sadi soomu. Guyyaa kam? Sadi soomu. Guyya sagleessoo. Qabadha qalbiitti. Guyya kudhaneessoo. Guyya kudhani tokkeessoo. Ka jalqaba. Armi irratti dubbitan irratti guyya sagleessoo, guyya kurneessoo, guyya kudhani tokkeessoo dubbitan irratti odeeffame jira hadiisi da'iifi. Gariin salafaalleen ammoo itti daladdeellee jirti. Min baabil ihtiyaax akkuma ihtiyaaxatiif jecha haftoo dhowwachuufi. Haa taatu malee hadiisi da'iifii irratti gad dhufee jira. Lafziin isa maan jetti? Suumuu sooma yooma ashuuraa guyyaa ashuuraa sooma. Wakhaalifu fiihi yahuuda yahuuda keessa khilaafa suumuu qabla durallee sooma yooman guyya tokko ow ba'dahu yooman dudduuba isaallee tokko guyya tokko soomaa. وفي رواية صوموا قبله يوما وبعده يوما مسند keessatti akkasi gadhu kunini warri gartee muhaqqiqtoota da'afsanii jiranii riwaaya da'iifatiin kun gad dhufe jira jecha. Gariin salafaalleen soome jira min baabil ihtiyaaxin. Lammaffaan akkaataan itti soomanii guyya sagleessootii fi kudhaneessoo. Sagal dura soomanii kudhaneessoo soomani. وعليه أكثر الأحاديث حديثوان قدانا سر جرتي وهو الذي وردت به السنة كسنان الرقد دفت cimaan kan jechuudha. Isin galtiimi guyyaa sagleessoo soomtee waan taata kudhaneessoo darte jechuudha. Akkaataan lammeessoo sadeessoon ammoo guyyuma ashuuraa calla kopha baasanii soomu. Sagleessoon leen soomtu kudhanii tokkeessoon leen soomtu is calla kopha baafte soomte jechuudha. Gariin ulamaa maraatib kan akka fuula sadi keetti. Kulleen jaa'iza. Homaa jibbiis dhibiillee hin qabu. Jaa'iza jecha. Guyyaa tokkochallee kopha soomu. Maaliif? Maaf akkasin ergamaan Rabbii jiruu isa guutuu guyya kudhaneessoo sun soomu. La'in baqiitu ilaa qaabiliin jedhee eege. La'in baqiitu ilaa qaabiliin la asuumanna taasi'a jedhee sunna nuu taasise sagaleessollee jechisa jechuudha. Adii wanni tokko sunnaan jecha rasuulli Rabbi dubbata la dubbate. Yoo jiraadhee fuulduraan bahe dhaqqabe sagaleessolleen soomaa jedhe. Maaliif mukaalafata lil yahuud yahuuda khilaafuuf. Amma armatti. Yoo tokko callaallee soomte, ergamaan Rabbi jiruu isaa amri shari'a khilaafti irratti silan fixu. Jiruu isaa kudhaneessuun sooma ture. Haa taatu malee amma Yahuda khilaafuuf karaa nuu taasise, yoo la'in baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasi'a waan jedheefi, nu amma achirra fudhannee guyya sagaleessoo soomnee kudhaneessoo soomnaa jechuudha. Dubbii Rasuul Rabbi sun sallallahu alaihi wasallam fudhannee sunna jajjabdu jechuudha. Kanaaf duub waan nu taanu guyyaa herregannee, guyyaa sun yoo ni gahe ka boran maashuuraa jedhan ar sagal soomnee akka hirdassaa jechuudha. Bor kudhaneessollee soomnaa. Nami ashuuraa sun soome dimbii cubbuu gan tokko Rabbiin si araaramaa jedhan, sagaa'ir, cubbuu didiqqoo. Akka ulamaa'iin ammoo taalle Rabbiin si khaffafuufa danda'a jedhu. Waan ta'eef akkuma Arafaallee nami soomu wagga 2 Rabbiin bira deemuuf, kullee wagga tokko waan taphaati miti jechuudha. Akkanatti itti qophoofne sunnaa yeroo kamuu yoo isiin dhuftu wal qaabsisan, sunna tanallee haa qophoofnuti. Am jiinu kee jiru kun Muharrami arra furi, ammi irra qabaa herregadha, guyya sagaleessoo sooma, kudhaneessollee soomi daradha. Akkas jechuun sunna Rabbi, sunna Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti gartee laallachuu qabnaa jechuudha. Kaanini wanni jiru, guyyaan kun akkuma reefu baanne guyya jajjaba Rabbiin waan hamaamtu warra hamaamaa jallata keessatti gartee Rabbiin balleesse. Kun wanni ammaan tana soomaniif, wanni nu soomnuuf, ergamaan Rabbii in ajaje ni'matan shukri anjallahu Nabi Musa Rabbiin naga baase, Fir'aun bishaan hin balleesse. Nabi Musan Rabbi galata galchuuf soome, Nabi Musa soome qara alaa haadhihi ni'ma badhaar kan irratti. Wasaamahu Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii illee ni soome. Wa amara bisiyaami, soom kanallee ittiin ajaje ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Maaniif? Istihbaaban mutaaba'atan linabiyyillaahi Muusaa, mutaaba'atan linabiyyillaahi Muusaa alayhi salaam, Nabi Muusaa guldeemuuf hordofuuf. Kun amma marmammaan argisiifti min baabi muqaabalati ni'ami bishukri fi awqaati tajaddudihaa, waqti isiin itti haaromtetti ni'ima suni shukriin fuul kee dhufu akkas jechuutu. Nama shukriin achi callaatti hin gabaabattu, nulleen Rabbi keenya galata galchi. Maaliif? Rabbiin zaalim guddaa kan addunyaa tanirraa bishaan hin balleesse, diqqeen isa agarsiise, nama ubuudiyyummaa gabbarummaa himate, ka gabbaramna jedhe Rabbi salphisee gartee jedhe. Kuni waan achi qofa irra gabaabataati miti, waan ballate dheerate nulleen ba waan taateef akkasitti gartee galata Rabbi galchuu. Riwaayaan gari gizee Madiina dhufa akkuma reefu yoomun saalihun jedhan, haadhaa yoomun aziimun jedhan. Kun guyya guddaallee jedhan. Anja Allahu fiihi Muusaa wa qawma wa garraqa Fir'aawna wa qawma. In balleessa Rabbi bishaaniin. Wa fi riwaaya, riwaayaan dhibiin ammoo waan jettu, haadha al-yawmu alladhii azhara Allahu fiihi Muusaa. Guyyaan kun guyya Rabbiin keessa gargaare, nasri godheef Nabi Muusaaf wa banii Israa'iila, war banii Israa'iililleef Fir'aun irratti. Fasaamahu Muusaa shukran, Rabbi galata galchuuf soome. Fanahnu nasuumuhu, nulleen hin soomnaa jecha. Ergamaan Rabbi ammoo maan jedhu fuula kanatti? Fanahnu ahaqqu wa awlaa bi Muusaa minkum. Nutti Nabi Muusaa san caalii takka taasifataa jedhe. Ergamaan Rabbi akkas jedhee Yahudataan wanni godhe ufi soomat dabre. Nu amma isiin khilaafna, isiin guyya tokko sun callaa, nu ammoo maan bal'ifne sagal dura soomne kudhaneessollee soomnaa jecha, akka warra tokko callaan soomnu jechuudha. Armatti Ashuuraan kun yuzakkirunaa, nu qaabsiisan malee deebina. Birribaaxil amiiqi bayna almuslimiina ba'dihumul ba'd. Akka muslimtootii gariin isii gariin walitti dheenni keen jiru. Walitti dhamiis qabna. Akka walitti dhamiisii keennin warri Rabbitti amane qabu. Wa in ikhtalafat azmaanuhum, ado zamani keennalleen gargar gorellee. An fakkeenya zaman Nabi Muusaatiif kan Nabi Muhammad gargar fagoo. Zamanillee man fagaatii yoo fedhe, warri Rabbitti amane walumatti dheenni qaba. Hidhiisi warra walti jechuudha. Malee waan gaaf kaanitii miti jechuudha. Maan? Rabbitti amanuu keennaaf, amantiin keenya Islaam. Nabi Aadam irra qabaa gara laftan argamsiise cufti Islaam. Waan Islaamummaatu walitti dhaqaba. Homa hin jiran wanni dhibiin keessa diina Islaamaa malee. Walitti dhihiinsa jira jechuudha. وبعدت أماكنهم adoo bakki warri jirullee gargar fagaatte hiriiroo waliin qabna. Namni Rabbitti amana. Ameerika ka jiruuf kaarum jiru tokko wanni kaan qaba jechuudha. Zamanii kun qarni aga fedhe man dabrin tokko walitti dhihiinsa jira jechuudha. Hiriirootti dutee nan walitti dhaqaba jechuudha. وضرورة تحقيق الأخوة الإيمانية بين المسلمين، ضرورة قرتي حققون أخوة قرتي إيمانا ضد مسلمة جرت، وتحقيق الولاء لله تعالى ورسوله وعباده المؤمنين. جالالي قرتي حققكم قب ربي كرسولتي، جالالي قربوت مؤمن توتي ولي قب. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. مؤمن توتي قليل قليل جالت والت أوليوت والفيت وري ربي تمن كس والترين قب والتمن ويچون wal jaalat. Kanaaf jecha hoo waan akkana halle nu qaabsisa. Amma waan Nabi Muusaa fa yoo ta'e namma haasomne maaniif haasa'uu jira? Wanni keen tokkum. Akkuma inni Rabbi galata galchinullee galata galchuu jirra, ergama Rabbii galchi. Tokkuma jechuun amantaan keenyallee tokkum. Wanni itti nu gammachiisa numa cufa waliin gammachiif, wanni nu gaddisiisa numa cufa waliin gaddisiisa. Guyyaan Ashuuraa kun guyya gammachuu. قيل فيه والنصر من الله. Nabi Muusaa narmootti wanni jedhame, in wanni jedhameen إنا لمدركون akkas jedhee warri warra waliin jiru. إنا لمدركون jennaan maan jedheen jawaabii? كلا إن معي ربي سيهدين. حرف ردع وزجر. كلا ليس الأمر كما تظنون jechu. Dubbiin dubbi gartee كلا akkasii miti, dubbiin akkisan seetanii miti. Nabi Muusaa jedhaan akkasii miti, akkisan seetan kanaa miti. إن معي ربي سيهدين, na qajeelcha, Rabbiin kina waliin jiraa jedhe. Namni Rabbi abdate garta akka inni ajaa'iba bilaal bahrii tan. اترك البحر رهوا. Warri bishaan kanaan baduufu jiraata dhiise jedhanii uma wanni muhaawalaan bira hin jiru. Isi gara Rabbitti hojja jedha jedheen dhahee gargar goggoddee fi dabre. Ammi ni dabre naan maan jedhan? إنا لمدركون. Ishee wanni kun duri bishaanii kee dabranii. Warri kun nu dhaqqabuu fi jennaan iimaan jaba qaba. Maan jedhe? كلا حرف ردع وزجر، ليس الأمر كما تظنون jechuudha. Akki sayyaatanii miti amriin. إن معي ربي, Rabbiin kiyya na waliin jira. Na gargaaru isaatiin, na nassaru isaatiin na waliin jira. Na ayyadu isaatiin na waliin jira. Dhiisa dubbedheen. Bishaan kan maan godha? Warkaan hin balleessan. Akkuma namichi Rasuul Rabbi صلى الله عليه وسلم itti gad seefti baafatee eenyu narra dha'uu danda'a jennaan Allah jedheen kaan Allah jedheen. Maan jennaan isin am seefti itti gabbaafatee kunoo ergama Rabbi dha'uu malee wanni tokko hin hafin. Anam kunoo seefti gabbaafadhe, maan taate, eenyu dandeenye dha'uu danda'ennaan ergama Rabbi namichi kaan hin maan jedhe? Allah jedheen. Rabbi si dhowwaa jedheen, dib birra laf dhoofte. Eegee taraa Rasuul ga'ee itti fuudhee innilleen jedheen laal akkas jechuudha. Kun amma akka gartee Rabbii fakkaatiin waliin jirti garsiifti. Kanaaf gartee akkasitti guyyaan kunini bid'aa wayiilleen guyyaa kan keessa argamtee jirti. Guyyaa Ashuuraa kan keessa gariin namaa guyyaa Ashuuraa kan kaasata warri Shi'aa argamsiisee jira bid'aa maamtu. ومنه ما يفعله بعض أهل البدع من اتخاذه مأتما لمقتل الحسين. حسيني كان يجيفا مساتني guyya naasuu, guyya huznii, guyya taaziyaa, guyya gartee waya ofirra ciran. واللطمية والتطبير. لطمية jechaan laphee keessa of dha'uu, boqo keessa of dha'uu, taxbiirii ammoo mata of madeessuu. Akkan xiqqoo of tarsaasuu. Tun diina Rabbiiti miti. Waan akkanaallee ka hojjetu jira. An fakkeenya guyyaa Ashuuraa kayyoo ati ilaaltan Shi'anii guyyaa huznii gootee maqtal gartee Huseenii kana wanni godhattee Karbalaa keessatti achitti maan taate? Dhiigu ofirra oofti. Yoo ana televizyiinii illee arguun dhabdan si'a wanni addunyaan ammoo waan cufa gabaabsite ilaaluu hin dandeettanii. Guyyaa sun banaa ilaalaa yoo feetan gaafadhaa isan garsiifti. Kanaafuu of ciru. Kanaafuu of tarsaasu. Guyyaa naasu gargalchillee ni jira jechuudha. Kanaaf amma nu hini wanni nu gubbaa jiru itti baa baqa buldeemu hordofu. Diina Rabbi hordofu, ergama Rabbi hordofu, dubbii Rabbi hordofu, dubbii Rasuula hordofu nu gubbaa jira. Ibtidaa'ii nu gubbaa hin jiru. Arma keessatti ammoo inni gubbaa jira sooma nuun jedhan malee waan biraa asitti midhaanfadhaan hin jiru. Wala gammachuu adda fa'a guyyaa sun akka adda godhanii akka ayyaana godhanii balitti hin ga'e fa'a jedhanii hin jiru kitaaba keessa. Waan kitaabii hin qabnellee diqqoon jedhan diqqoon qabdu. Diqqoon sun yoo kitaabiin ajajin wanni diinaa atin beektufi ka diina tana gad erge Rabbiin ergama Rabbi gad erge waan isa cuuf kan malfa kaamilfate atam wanni diqqoon ati daruu jirtu sun sittu guutuu jiru fakkaatti miidhaa akkana waan diinan hin qabne keessa hin seenanii itti ba'a guldeemuun wanni nu hubaje hordofu wakeenna naquu miti wala gammachuu addaallee waan adda midhaasullee harmatti kitaabiin nun ajajin naasoo akka maanta warri kun uf ciru kallee kitaabiin qabuu jechuu barsiisa. Kanaaf akkasitti gartee sheexanatti gartee ilmaan namaatiin taphatee uquul namaa kanaan taphatee akkasillee godhee jecha. Warri gadi ta'aziyaa jijjiiree jiru guyya sun. Guyya gammachuu kafiiftuu laal. Guyya Rabbiin Nabi Muusa naga baase. Ka Fir'aawun balleesse. Guyya gammadaniimi. Ergamaan Rabbi faa waan dhibi kee jirti nu waan dhibi kee jira. Nabi Muusaan shukrii Rabbi shukrii gara argate. Nabi Muhammad illee natti san caala akka qabedhe kunoo galata Rabbi galchine soomu jiran guyya gammachuu ka Rabbiin nam seena keessatti mujrim guddaa duratti nafin Fir'aawun namichi uf dhagaye. Ani nami na duraatu hin jiru kaa gabbaranna ana rabbukum la'alaa Rabbiin keessan ka olaa na jedhe. Guyya sun Rabbi bishaanuma inni dhaadatuun diqqoo kaan hin ijjeese. Guyya gammachuu ka Rabbiin seena guddaa kana hojjate garsiise jecha. Guyya mataan guyya maani mataani war gartee nam garboonfatu war waan hamtuu yaa war ummatni war gartee wadabsu guyya mataan isaanii gaccabe guyyaan Ashuuraa kun jechuudha. Akkanatti gartee nulleen baranne duuba akkasuma mallee guyyaa ihtifaala fa'a guyyaa sirba fa'a ka akka addaa godhanii guyyaan kun guyyaa Ashuuraa jedhanii wanni sirban dhibiin harma keessoo akkuma warra kaallee gadda dhowwin sun kitaaba dhowwe akkasuma wanni as keessa tam sirbanii fa dibbee fa fudhatanii ee guyyaan kun guyyaa Ashuuraa jedhanii wanni nu dibbifnee diggisiin dhibiin harma keessoo Ijoolleen kitaabiin fin. Kan cufayyuu maani fennaan egaa hojii akkas goone Yahuda fakkaan Nasaara fakkaan guyyaa akkasii sun guddisuu keessatti Nasaara fakkaachuu ta'e akkas ta'an. Nasaaratti akkas akka Yahudaaf Nasaaratti hin fakkaanne fi wanni ta'uu qabnaa jechuudha. Wa kullu haadhaa min albida wal muhdathaat fi diin. Waan haaretti diina keessa gad dhufe nasalullah ta'ala yuwaffiqanaa limaa yuhibbu wa yardaa. Rabbiin nu haa waffaquuti. Warra dhagayetti fayyadamullee Rabbiin nu haa taasisuuti. Asuma dhaamna billahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.